San hammeenyaaf hin jenne jee dhiifama gaafadhe. Wanni sana cufamuu qabdi kaa. Namni irra caalaan dogoggora ofii beekuudha. Amma isa duruun dogoggora kiyya beekee dhiifama gaafadhe. Har'a maaltu haaraatti kaasuun isaan ga'e. Waan kana keessa illee jiru kaleellee uummata kana komachaan ture. Wallaahi dheengadda komachaan ture uummata waa balleessu kanaan. Hayi. Maal jechuu? Alaa kulli haal maaltu jira na beektaa? Gam tokko miizaan tana miti. Suudaanii dimbar Suudaanii hojii dhaabbannee ijoollee san seeratti ni dhiyeessina. Dimbar Suudaanii waliin dhaabbannee jechuudha. Dhimmi dhimma namummaati waan ta'eef nama nama ta'ee dhufee hojii dhaabbannee jara san qabsiisuufis seera dhiyeessuufis humna qabnus waan qabnus hin baasna jechuudha. Yaa. Wallaahi laaziim. Dhimmi dhimma namummaati isin galee. Oromummaa dura nama taateen Oromoo taate beekte Oromoo taate. Nama taateeti musliima taate jechuudha. Dura nama taate jechuudha. Namummaan si dhaga'amu qaba waa hunda keessattuu. Isin galee. Nuti namuu akka namatti nama yaadu akka namatti nama yaadu malee namummaa bira dabree akka uummata Oromoo kana fuudhanii never akkas ta'uu hin qabu. Uummanni sun bineensa sun immaas uummata hin jedhamaniir suni nama qalee jedhaman nama qalee. Uummata Oromoon jeenaan ijoollee sanii nama qaleedha maqaan. Nama qalee. Nama qalan waan ta'eef uummata nama qalan jaa Oromoo hin jeenaa uummata nama qalan. Bakka bulguun akkanaa maqaan itti moggaa'ee maqaa isaaniitiin addunyaanis sabni sabaa sablammiinis maqaa isaaniitti beekuu qaban. Isinii galee? Maaki dhiisii booda si arrabsitii. Nama arrabaa miti seefii sodaadhu miti an dhugarratti jechuu dhugarratti nama lubbuu kiyya kannu an wallaahi billaahi በእውነት ነፍሴን የምሰጥ ልጅ ነኝ እኔ ለእውነት የምቆም ሴት ነኝ እኔ nama dhugaa dhaabbatu an si galee dhugaadhaan arrabaa miti seefii nama sodaadhu miti an nama qaleedha isaan oromoo osoo hin ta'in nama qaleedha maqaan jara sanii jechuudha warra nama qalee nama qaleetti fudhannaan ijoollee oromoo jennee hin yaamnuun isaan isaan ijoollee oromootii miti waan ta'eef. Yaa maaliif hin dhageenye nuti seenaa keessatti illee Oromoo nama qaltee dhageenye nuti. Ani hin dhageenya kaa nama ani hin dhageenya akka kiyyatti hin harkines hin dhageenyes. Mee biiftuu sitti deebi'a nasin deebisa yookiin waan ati otoo qabaate dubbadhu. Isheen hin Maakii kuulleen na ergataa jirti. Lubbu እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? Kuullee awwaaniin si hojjaaseef wayiin maxxanfama. Waay sodaatte sodaatte. Ayi sodaanne ofuma jechuun of of eeguun bareedaa jechuudha malee. Maal Lakkee gootaa sodaa viidiyoon bayree maal taatee akkanatti deessoo? Isaan mataa gaafa kana irraa deer gaafa adda addaa cisan adda addee qorii waa adda na digi haga kana isaan deeggaruu turani. Viidiyoo bahi mee viidiyoo bahi viidiyoo naasoo viidiyoo bahi. Awwa viidiyoo naasoo narraa dhise mataa kiyya kana Oromoon agartu qullaa na dhaabbeeti gurbaan kun garagara waa qorii waa adda na dige maaki wallahi qorii waa adda na dige. Eenyu? Juwaar juwaar gaafa mataa adda addaa cisan mataan adda ni an wallahi. Jawaar mataa yooma adda addaa jee. Haay gaafa isaanii afaan addatamaa jechuudha kuma hin qabdu. Afaanii baasee adda addaa jee. Ee mataa adda addaa jeen illee addatee akkasii waliin haddanne. Ay qabsumaaf addanne haa. Qabsoof haddanne kaa akkas duuba har'a waadaa mataa nu daasisa akka mataa waadaa na diisisa. Waadaa akkamiin na diiga? Waadaa na diiga wallahi. Waadaa maalii? Waadaa qorii waadaa sa'aatii hunda kuma riyaala 500,000 biteef gaafas dhufu san wallahi. Ni maallaqa OMN hojii guurree naaf inni qabsoo cimaadha waliin akkamitti akkana godhanni akkamiin waadaa na diiga dhugaa rabbi. Ati Jawaar yoom ol agarte sa'aatii bituu osoo hin ta'in? Wal agarra suutitti gaafa suutii dhufee taraa meeqa suutii dhufeera. Mee maasrajjaan agarsiisa. Masrajjaa silkii jijjiirrachaa yanaa bareeddu silkii nuti amma amma jijjiirraa bareedduuti jira. Mulaati masrajjaan garuu kana. Viidiyoo ni sodaatte viidiyoo bahuu maal jedhiste? Hin sodaanne ollaa mataa qullaan jira abbaleeti yoo gurbaa mataan irraa deefite kanuma hin filanne tanaaf akka ta'u jira maakishaati. Dhiisi boo waan badaa naasa'inii kullee. Haasootti hin jiru wallahi qubna gadi dhuguman siimu jira wallahi wallahi mataa kana hundi isaan nurraa deemaa maakii wallahi an erga erga kalee haga poosti nan godhinitti kalee wallahi isan deeggaruu ture osoo isa deeggaruu kan na godhe. Kilaba kiyya na gante na gane bar. Wallahi kilaban deeggaruu isa kilaba kiyya. Osoo isa deeggaruu kan na godhe. Ati badii kan keetiin malee wayi post godhamtee fi dura post hin godhamne baduma keetiin post godhamtee? Habibati postiin laa badii balleessa gabbee dhiifama gaafadhe. Namni dhiifamaa jira jirti. Duuba as biratti waan hubachuu qabdu amma ati badii kan garuu badiin Jawaar waan ati balleessite osoo ati hin balleessin wayi post godhare badiuma keetiin post godhare. Laala akka qabdee maakii xiyya dhaggeeffadhu asirratti. Laa waan san deebisa namaa deebise aareeti miira kalee miira keessa galee deebii waan san jee. Wanni jechuun wanni jee san ammoo dogoggora ta'uu hubadheetiin gabbee dhiifama gaafadhe. Waggaa 3 dura bar dhiifama gaafadhee viidiyoo waraabee live irratti illee dhiifama gaafadhe. Dhiifama goone waan sana uummata kiyya dhiifama gaafadhe afaan tun albee jee armaantu deebise sani kana arsini beektaan. Amma as biratti waan ati beekuu qabdu warri har'a post godhaman hundinuu warra Har'a? Qabsoo miti obsi. Warri amma Jawaar post godhu ture warra har'a qabsoo qabsoo amma nama qalu keessa jiru osoo hin ta'in warra dur dubbii san eegale keessaa saniif Inni eegalle re'aane an barri isin eegalle maal shaalal. Qaba muraa maal muraan fidaa jettee jirta viidiyoo kee harki anuu. Jee jee haadha faa laal akkam seete dubbii sana akkatti jee qaba laal namni laal akka jaammitti weerra laga baatii jaanamaati. Haati faatee meeshaan harargeen hojjettu harargeen firaa dhorkuu miti dhashuu hin dandeessuu jette. Isiin akkana jennaanin akkas taanaan firaa dhorkite harargeen qaba mataa arsii qalaa fidaan Amma jedhanis ati jee san. Badii guddaan ka isiin siin jette caala ka ati qabaa fidaa qalaa muraa itti santu badaalaal. Unkaan seera Awweera deebisan namaa kana no. Laa dhugaa dubbanna kaa fuullee No, no, dhaabbadhu mee bareedduu ati duraanuu kar tokko mizaanta kara isaanii kan quudditu dhagee lubbu. Laa na dhagee. Na dhagee. Wallaahi wabilla ani bar maaliif akka namni addunyaa kanarratti as kan namni Maaki obsa nafichi namni si dhugaa sabiyati. Dubbatu bar hin jaalatamu bar. Laal maaki dhaggeeffadhu. An nama dhugaa ifirratti illee haga lubbuuti itti murteessu nama dhugaa dubbatu irra hin jiru. Dhugaadha haati faate akkas jechi jechi kiyya irra hamaadha dhugaadha. Badaadha jechi kiyya. Akka value qabu nin beeka. Garuu immoo jechi kiyya sun badaadha balleessaadha beekeetiin dhiifama gaafadhe erga dhiifama gaafatte dogoggorri ni jira dhiifama achi wanni hin dhumne ni jirti. Oggasuman gabbee dhiifama jee gaafadhe. Live irratti illee viidiyoo illee waraabee dhiifama gaafadhe dubbiin san dhumte an dogoggore Oromoo tiyya dhiifama. Waan san hammeenyaaf hin jenne jee dhiifama gaafadhe. Wanni sana cufamuu qabdi haa. Namni irra caalaan dogoggora ofii beekuudha. Amma isa duruun dogoggora kiyya beekee dhiifama gaafadhe har'a maaltu haaraatti kaasuun isaan ga'e waan kana keessa illee jiru kaleellee uummata kana komachaan ture wallaahi dheengadda illee komachaan ture uummata waa balleessu kanaan. Hayi maal jechuu? Alaa kulli haal maaltu jira na beektaa gam tokko miizaan tanaan jiran nama dhugumaa dubbatu miizaan akkasii sanis hin qabu ani wanti naan siin jee bari dhiifama gaafatte dhiistee osoo hin ta'in. Waan duraan jette sanumaa post godhamtee. Sanifuu ati amma Poosti dubbii godhame. Ee dhuga Ati poosti amma godhame. poostiin kan Akkana isa dhiifama amma gaafadhee dogoggora kiyya poostiin beekee. amma